Namni tawhiidaaf salaata wal bira hin qabne, namni tawhiidaaf salaata wal bira hin qabne islaama miti. Haga abbaa torbaa hassabadhu. Nama garii itti dhuftee islaama ee maan salaanne ree? Ima salaanna. Maatiin keessan hoo? Nu zariin teenna haga abbaa torbaatitti islaama. Wallaahi yoona tokkichuu keessa hin jiru islaamni. Kan salaanne islaama miti. Zarii muudduu, zarii raayduu, zarii baaroo, zarii muudaa, zarii barjee, zarii raagaa kana himata ka takkaa masjida hin beeyne. Nama garii janaaza isaattu masjida dhufa. Nama garii odoo inni hin salaanne itti salaatuuf fidan. Salaanni kun waan waa godhuuf seetanii? Namni tokko nama munaafiqaati, zabana nabii keennaa jira, Abdallaa Ubay ibn Saluul jedhaniini. Rabbi maal jedhee baase suuraa Tawbaa keessatti? In tastagfir lahum sab'iina marratan falan yaghfira Allahu lahum. Sii miti, nabi Muhammadiin maal jedheen? Nama diinii didee tawhiida dide odoo yeroo 70 itti salaattan hin araaramuuf Rabbi jedhee maal jettan? Qullaa maqaa ofirra dabarsitanii gad awwaaltan malee nama hin salaanne itti nama salaachiftanii, odoo nabiin keenya si'a 70 itti salaatanii nama hin salaanne Rabbi hin araaramu jedhe obboleeyyan kiyya. Islaamummaan waa lama nu biratti. Muhammad Kadir, Faaximaa, Zaynaba, zari abbarraa dhalatu kanumaan nu gaha. Nu ilmoo Islaamati abboo. Taariku salaat gorraasaan isaan nyaatamu, qabrii Islaamaan fidamu, hin dhiqamu, itti hin salaatamu. Bakkiidha wanni inni nyaate. Fatwaa wayii dheengadda na gaafatan. Shangoo keessaa namni horii wayii du'e, namni qalee kan salaanne qalee maal goonaa naan jedhan. Saree gad darbaa jedheen. Naman salaa in isaa hoo baqqa'a isallee hin baqqa'u. Rabbi baktii nyaadhu hin jenneen, tawbadhu jedheen malee isaa. Gorraasan naman salaanne bakti nikeenni isaan hidhamu. Intala namni hin salaanne intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u. Haati manaa yoo salaatte nikaa irraa hin qabu. Asiimi oduun nabii keennaa jette, fagoo oduun nabii keennaa jette nutti roobe. Rabbi diinitti nu haa deebisu. Islaamumman nu haa galchu. Tawhiida nutti haa urgeessu. Salaata nutti haa urgeessu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullah.